Jiraan waan inni jedhee na doorsise bilbila bilbile jechuudha. Viidiyoo kaleessaa argitaniittu ijoollee harmee kiyya bira geesseen deemaa san jedhe sana san murtee murteeffadhe argeetu bakka doorsisa isinitti hin fakkaatin. Viidiyoo natti bilbilee wanti isaa waraabeen jira jechuudha. Isinin dhageessisa. Maal akka inni barbaadeen hin beeku jechuun ani hidhameen ani hidhamee takaalamee bakka ijoollee taa'ee guddisaa ijoollee jechuudha. Inni immoo abbaa fedhe faana utaalee akka barbaadetti laayifii isaa tumee maal jedhee maal jedhe akkas barbaade. Ijoolleen fagaachuu hin qabanii, ijoolleen deemuu hin qabanii, adabadhuu taa'ee. Ana mutatu adabachuu qaba qoy. Qoy eenyutu adabata? Adabadhuu taa'ee. Sin dhageessisa bar waan inni jedhu hunduma isaayyuu jechuudha banii. Sanuutu ani miira keessa jiru narratti dawwale bara. Yeruma sana jechuudha viidiyoo gadi bu'ee jiru narratti bilbile. Hello. Na dhagaa maa itti maal maal jettee na dhagaa? Maal jettee jechuun sululta nagaan gaafatte? Nagaan qaba maalni kunoo kaasee miti bilbila. Maal jecha wanta kam ta'e hin baay'ifne xiqqoo. Akkam? Maal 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 gootee maqaa nama balleessaa jirta miidiyaa irratti? Maal si godhee maqaa si balleessa ree maal siin jedhe? Waan gootummaa waan guyyaa guyyaatti gootummaa si beeka. Silaa maqaan kee sirriidha maqaa tolaa qabdaati. Maqaa sirriidhaati maqaa qabda. Si biratti dhaqa. Maqaa tu of hin toshine ani maqaa kee maal hin toshe? Maal na tolchita hin balleessita malee. Anna ati maqaa kee yoom eeggatte? Maqaa kee eeggachaa jirta ati? Karaa keeti malee karaa biraa namni maqaa godhee hin beeku. Eraa karaa kee immoo maal maal godhadhanii maqaa kee dha'u? Maqaa kee maal godhadhanii dha'u? Si miti kan olii gad deddeemu dubartii harka qabate. Maqaan kee isaan badii qabu. Afaan hin. Bakka ishii maal maal gochi dharee kan itti dawwalte horiitu maal godhi naan jette. Fiigdee kan deeme si miti utaalee. Achi naqa asi naqa dhaquu biratti ijoollee koo galchaa Duubaayin naqa Araba Saawudiin naqa isa naqatti manni tolistu maanni lafa lafa. Inni mirga kooti. Ijoollee kiyya ammas taanaan geeffadhee tanan nan deema. Mirga kooti? Eeyyenu. Mirga maal qabda? Mirga hin qaba ijoolleen kan kootidha bakka. Nan geessa nan geessa ha. Kanaaf atattamaan bilbila bilbilte Kottee kendaa kaka. Araa maal jechuudha? Amma ana maal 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 na qaxarte moo anaan? Mogziitiidha moo ani haadhadha? Ani mogziitiidha moo haadha kan na cabsitu? Mogziitis haadhadhas. Bulnaan koo murteeffachuu nan danda'a. Ammas ta'e boris mucaa kiyya ijoollee kiyya harmee kiyya bira geessee kaa'eeni bakka murteeffadheera kana liqimsi. Murteeffannaan haasa'e murteeffannaan miidiyaa irratti iyyuu haasa'e kana. Waan si ilaallatu eeyyenu. Namni si abboomu hin jiru iti kaa? Bakka kun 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 wanta biraa miti bara. Maal na abboomta? Maal godhi naan jette? Abboommaan qabdu kaarree diddoo qofa galteetta kanaaf. Maal godhi naan jette silaa manatti ol na deebistee maal na godhu? Mangaa cidhaa kennaa. Kootu kaa kootu maa bilbila bilbilteere maa qaxxattee dhufe? Dhufee mangaa cidhaa ta'u nafi nafi maal maal jennaan jedhetta. Qaamaan maa dhufneereen jedhe bilbila maa bilbilte? Siin dhufa na eegi ammas amma biizii hojii hojii qabadde malee. Ahaa ammasitti bilbilaan na doorsista jechuudha. Akkana tokkoffaa viidiyoo kana kaasi lammata immoo adabadhu ta'e maal isan caccabe maal isan daddabee kan jenne booddee. Ahaa viidiyoon kaasaa viidiyoon maan kaasu viidiyoo waan ka'u hin qabu anuman deemaa ijoollee. Maal waan jedhu kuusa. Yaada kaajofte kaajoo wanti nan dhabu garuu adabattee teessaanaan taa'i. Hin teessu taataan immoo siitti hin argatta qurxicha. Hin taa'uun jedhe amma koo atiyyuu dhimma narraa hin qabdu naan jette miti dheengadda dhimma narraa hin qabdu bilbila unatti hin bilbilin jette miti atillee dhimma narraa hin qabdu ani nama of bulchuu danda'u bakka utaali akka akka utaalu barte dhaqee utaali bakka ani immoo ijoollee kiyya sassaabee kaawwadheen dhaqee hojjedhe sammuun kiyya sirrii naaf haa ta'u. Ijoollee qofaatti qabda. Bakka ati ijoollee keetoo ta'e maa utaaltee deemtaree ijoollee dhaabattee gadi itti turte gaa nadheen harka qabattee shaallalaan jirtu ati. Bakka dhageessetti. Dhimma narraa hin qabdu ta'e? Hin jenne ati dheengadda anaan dhimma narraa hin qabdu hin jenne maal gochi bilbila natti bilbilta. Waa'ee ijoollee irratti amma dhimma akkamitti hin dabare? Bakka ammas taanaan ijoollee hin daamu ija keeyyuu hin argu kana booda. Xirri godheen fageessa. Odeessita. Hin agartu miti. Agartu. Oduu dandeessu sirriitti. Bakka ijoolleen agartu hin agartu. Kanaa achi nan jedhe. Ani waan si jala deddeemu hin qabu. Qasi jala deddeemee dadhabeera. Si dadhabeera bakka. Samma dhufee gaaf tokko lafarra si akka ijoollee lafarra si fo'oksise likitti galta. Maal kan ta'uudhaani kanatti nafa qoqsi maal jechuudha? Maal ammati maal ta'echaa jirta? Adabadhuu taa'ee ijoollee ijoollee asin naqa asin naqachuun hin danda'amu. Ijoollee guddisi taa'i. Ati immoo eegee dubartii qabattee utaalta. Yoon taane maal taane? Eegee abbaa fedheetti rarraa taati gosa. Yoon taane maal taane? Isuma si dhiba siin sila. Ee mana dhibure mee ofii of ilaalime ana adabadhuu taa'e ijoollee guddisi. Ofi immoo of hin taazamneen eegee nadheeni jala deema. Bakka afaan ati baay'inam. Eree maal jechicha si aarsee oguma eegee nadheeni qabatteen deemaa jirtu akka horiin horii garraamii eegee qabatanii deeman. Amma sheemisiin qabu amma na haasoftu sanuu akkanatti ani yaani koo hojjechuu deeman jiran jee malee eegee jalan deeman jenne bar. Wasa kaa'uun deeman jenne bar. Jette. Eeka. Siif hiyyi kan wasa kooftu olii gad deemte hooganooftu hooganaa. Hin baay'ifne. Maalan baay'isaan dhiigni koo danfee jiran daa'u guyyaan murtee murteeffadhutti viidiyoo gadi bu'e ilaaltee natti dawwalta. Guyyaan murteeffadhe ilaaltee natti dawwalta bilbila. Waan gootu waan gootu waan hojjettu hundumtu koo waanuma bitaa nama galudha. Kun waan bitaa si galu hin qabu. Murtee bareedaadha kun. Bakka ati bashannanii namni sitti dubbatu illee hin jiru siifaa bal'atu gaallabii baddaadhaan bahii gamanaan bahii ani ijoollee kiyya sassaabee nan kaawwadha bakka bu'aa ati naa buuste ijoolleedha kalas. Si galeera. Oduu baay'ifte tana eeggadhu warra gargaarsiin dhufa. Maal na gootariyyoo dhufte waan tisiisa tokko narraan kaastu dhuftu. Tisiisa tokko narraan kaastu hin jedhe. Akka gaafa odeessanii miti. Dubbiin akka gaafa farsoo miti. Bakka maal maal dirqama na dirqama na anaan na hiitee na keesseetu akka keetti na hiitee na keessee na qollooftee ofii kee immoo deemte iddoo barbaadde utaalta. Keer inshaallah. Warra si jala kaate. Hiikkachuun barbaada illee hiikkadhe bakka. Bakka. Warra si jala kaate akkas godhi kan jedhu kanattu na dhiba. Isaaniin maal laallatu bara isaan akkas godhi jedhanii miti. Atuu jirta miti atuu jirta miti atuu jirta miti kan waan sin baasne hin beekne. Kan waan sin tolle hin beekne kan waan sin taane hin beekne atuu kan maqaa balleessitee lafa teesse atuu jirta. Waan fidduun qabduun jedhe jira waanuma tokko fiddu. Qilee seenta waan fidduun qabdu. Waan fidduun qabu? Ee waan fidduun qabdu. Bakka boor galgala na eegamu. Waanuma fidduun qabduun jedhe kootu maal eessan dhaqa sin baqadha seete. Na eeggadhuun sin jedhe kun. Bakka oduun baay'ise waan si laallatu hin qabu. Humaa waan si laallatu hin qabu. Kun murtee mataa kiyyadha. Irratti cufe argitan bilbilan irratti cufe jechuudha. Yeroo kan bilbile seetanii yeroo kaleessa jechuudha. Kaleessa akkuma viidiyoo sana gadhiisanii sa'aatii tokko yoo hin guunne kan inni bilbile jechuudha. Yeroodhuma sana immediate action yerooma sana bilbile jechuudha. Yerooma sana waraabee jechuudhaan sagalee kana. Kanaafiyyuu amma maalan taa'aadhaan xaffarsiisuu nan danda'a baranii jiraa kana fuudhee. Ani beekaadhumanii isaan as saqaayyoo hodhee malee immoo qallaalii qilleessa buusuu hin danda'an. Baay'ee qilleessa buusa jechuudha. Muka har'a guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa sadii hidhamuun iyyuu waan salphaa miti. Hojiirra intinii ta'a. Hojiirra guyyaa tokko hafuun iyyuu baay'ee rakkisaadha kan isaa jechuudha. Ani beekama si dhiise amma garuu quufa keessa bahee akka na dorsiisu argitan miti akka inni haasa'u argitan miti sirumayyuu bakka ammayyuu isan na ajaja jechuudha na abbooma. Anaaf hin abboomamu anaaf anammoo hin abbooma. Keer keer jira waan akkasii jechuudha jira maal garbittii moora durii nu goote kaatu garbittii moora durii nu goote ka ishee bitanii mana keessa kaa'an tokko Akkas warri keenyaan illee agarre. Hin bituu jedhani, maal akka bitan hin beeku. Ishee mana gochuu isaati kan ishuma na godheetu anaan na abbooma, asiin ba'e achiin ba'e jedha. Indee boriif taanetu fayyoon akkasaa eegee dhiiraa bira jalatti argamte akkam haa ta'u ree, shugguxii fidee uffatte innaan jedhan. Akkasaa eegee jalatti tuun argame maal ta'a ree? Argitanii warra dhiiraa kan argitanii wasakoot ofii right right, ofii correct correct, ofii waan hojjetan sirriidha, waan isaan murteessan sirrii, waan isaan waraaban sirrii, waan isaan deeman sirrii, waan isaan godhan sirrii. Gaafa kan kee ta'u garuu sirrii miti. Adabadhu jedhamta. Adabadhu jedhamta. Tuma maan balleessiin ofii hin adabanne, ofiiyyuu hin adabanne bara. Ofiiyyuu adabatanii gadi hin teesse hin teenye, adabadhu siin jedhu. Kottu dhiira taate kottuti kottu. Ani immoo hin deemu, taa'iman si eega. Ergatti bilbila kana bilbiltee jechuudha. Taa'iman si eega. Indaa maaliif an deema? Gana waan baay'ee waan sirreeffadhu qaba. Yoo nama akkatti iyyuu si dhiisee deeme, waan qabeenya si biraa qabu iyyuu suma biratti hafa. Waggaa tokko lama booda daaraan shiyyuun argamtu. Isa iyyuu sirreeffadhu malee maaliif an deema iyyuuti jarjare? Andee jarjaree iyyuu hin deemu. Kottu, waan itti na gootu ilaala.